Ani kanan jedhu jechuudha. Abeel maa sodaata maal yoo xammaqamta akkasitti xammaqamta bakka akkasitti xammaqanii akkasittidhaan bakka hiyyeessoo ta'e waceessoo ta'e baa maal rakkoo qaba maal rakkoo qaban jedhame sabala maa sodaatan dhukkubsataa bichaatti xammaqama moo namni dhukkubsateef chaarjii dhaqa moo dhukkubsateef birkiristaanii dhaqa. Ayya carraa keessanii Abiraam immoo isaa fuutaniitu sabala geessitu simbira jiramoo maalidha si jammarii mucaan beenteedha kaleessa busiyyeerii gara chaarchii si geessinaa jechaanii turte. Hashama akkam jirtu hordoftoota kiyya qaalii fi kabajamoo isiniin jechaa jechuudha gaa'ii martiin dhufteetoo jirti jechuudha. Abeelii amalli isaa jijjiirameera. Abeel kaleessaa miti. Isa kanaaf iyyuu ani fi Mikii akkasumallee Hermeellaa waliigallee Abiraamis Abeelis gara sabalaa fudhannaa jettee jirti jechuudha. Isa kanadha. Ani immoo hin dhama'inaa aasaa Abiraam hin gahinaa ilaa samma kana caala bochu ruutaan torbee lama ji'a tokko calli jettee jechuudha. Achi booddee jechuudha xoorinatti isinitti kaastu bum isinitti goote jechuudha. Singalchite harka duwwaa jechuudha. Kanaaf iyyuu baa jireenya namaa keessaa amma nanitti yaaduyyuu martiin jechuudha. Abeel kun si ganuu barbaada natti fakkaate maali nyaara sitti gurguraa jira. Waan xaal si gochaa jiru natti fakkaata waan bilbila kana si dhaabe fakkaata jechuudha. Maaliif garuu akkasiin jechuun lafa gaarii iddoo gaarii jirtu akka jedhamaa jirtanitti shirisillee birri lakkooftuudha jettanii yeroo darbe dubbattanii jirtu nama hojii akka taatanii gidduutti immoo dhiira kana ofii barbaaddattu jechuudha. Ofii ababbaltu martinis akka Hermeellaati ofii ababbalu barbaadde Abeel jechuudha. Williq jedhaati keessaa baa siifin ta'a Abeel akkasumatti namummaan arge ammuma nu badheetu makkinu qomirna ilaala ittiin sirritti jedheen ilaala jedheen siin ta'u akka siin ta'u amma argee jira siin ta'u. Ayyaa carraa keessan jechuudha. Ayyaa carraa keessan sin maal si jammara Abiraam kan gara keessan dhufu obboleessa keeritti dabalaan jiru obboleetti keeritti dabalaan jiru. Haadha mana kiyya na jalaan tuqinaa haadha mana ishee kiyya na jalaan tuqinaa coggaarra na jalaa dhukkubsatti jedha. TikTok irra immoo kan maddeemaa jira ruutaa itti bishiinaa coggaarra dhukkubsattee jechuudha. Iddoo sana kukkutee ilmoon namaa jechuudha. Irratti shubbisaa jira jechuudha. Kanaaf iyyuu galeera Abiraam galeera. Kan gale immoo gara haadha manaa isaatii fi gara mucaa isaatii galee jechuudha. Garuu haalli ittiin gale immoo rakkisaadhaan talashii kana jaalala qabsiise galee jechuudha. Amma yoo Hermeellaan kassaste maal godhama Abiraam isa dhugaan siniin jedhe kassasuu dandeessimi beektu kana seerra amma fakkeenyaaf qalabatii godheeraa fi qalabatii sana ofirraa baasuu baattee yoo gara mana murtii deemteetti ta'ee qalabatii akkasitti dhaannaa kaa'ee dhiikeera jedhee ittiin deebi'u jedhee haala kanaan immoo anaan immoo nagatee haadha manaa duraatti deebi'ee yoo jettee kassastee Abiraamii amma rakkoo keessan seenu jettanii yaaddure rakkoo keessan seentu jettanii yaaddumoo akkamitti yaaddaniitu sin cal jedhee gatee biraa deeme wooti raataa fakkaate immoo raataa immoo fakkaatu yeroo jedhamus immoo jechuudha. Sammuutti deebi'aa jira guyyoottan afur moo fidoo afur wayii irratti sammuun raataadha. Achi booddee immoo gara sammuutti immoo deebi'ee guyyaa lama nu adannaqsiise kaleessa somaan jedhu amma akkam sinitti jettu beekan sidhiisee beekan cal jedhee jechaa turte Hermeellaanis yeroo tokko jechuudha. Bakka cal hin jedhin anas hin jedhe qabsiisaa ibidda durattus ibiddi isin qabsiistan hin dhaamu miti reessaayii fataadhaa hojjedha. Maaltu nu aarse maal nu rakkise dhugaan sin hin jedhe hojii hojjechaa jiru isaa waan ta'eef jechuudha. Waan mataa dhukkubsanittaniif iyyuu qabdan waan mataa dhukkubsanittaniif sinittan hima walaa diraamaa walaa dhugaa bakka maaliif jennaan yaadanii karoorfatanii jireenya isaanii jiraachaa fataa jechaa soofaa gaarii irra ta'a televizyiinii gaarii ilaalaa. Ati maali inni si rakkisu gola madaamii keessatti inni gubattu sin ga'u inni aduu keessatti gubattu sin ga'u kan maali canna qabtaaf nagaa bichaa dingata akka waa waliin goone waa'ees immoo waliin godhan otoo waa wal godhanii kaleessa ture yeroo tadarban ture
ammamtu tokkoyyuu wanti dhufu hin jiru. Ana magaraa Hermeellaa kanatti qoshii wanni ta'aa jira malee isin jechuu jaaladha. Ijoollee dhimma ishii kan ammoo kan dubbachaa jiru Miikii akkasumas illee Hermeellaa Maartii Abeel isaan immoo maa gochuu hin danda'an qoraniit madaalaniit sirriitti hubataniit jechuudha kanii ifaa fi ruuttaa murteessanii jechuudha. Enna dammoo ganama maa shakkitaa ruuttaa fi ifaa walitti kan jettan immoo iyyuu maalan godharee maal godhu ani maalan godha dargaggeessa gahaadha sammuna tokko nama sodaachisa dhugaa dubbachuuf amma manuu qatayyuu malee gaafa Hermeellaa bira dhaqee gaafa mataa muraatee fa'i dalchisaatti fakkaate na sodaachisaa turanaan bakka kaa maal yoona waan keessa koo bulee yoona sa'e heenyuna dhoo ta'eera dhoo mirga kiyyaadhanna achi Abeel dhufee kaaqoo hakaa Abeelitti deebi'e Abeel dhufee Abeelii sirrii keen jirtu nagaa keen jirtu maalidhaa cabala deemta nama maal jechuu barbaadde fayyaan qabdu nagaan qabdu maanaan jettaa maalan ta'ee jennaanii maalidhaa nakkanaan waan hundumayyuu kan hin gochaa jiruuf obboleetti koo Hermeellaa obboleessa koo Abrahaam akkasumallee ifaa obboleessa kiyyaa kan hin wajjiniin guddadhe kan hin akkas ta'aa jiruufi silaa inni nagaa dhabee fi osoo Abrahaamtullee nagaa dhabee fayyaa dhabee jettaniillee dubbattaniillee isa geessinallee osoo jettanii haa ta'u ani nagaa koo fayyaa kooti cabalan deemu maal qabaan jedhanii yoo dhaqee xammaqame maal rakkina qaba minimi chiggirii hin jiru rakkoo fidaa rakkoon fidu dhukkubsataan qofta akkuma dura sinin jedhee waaldaan dhaqu yookiin immoo cabalan dhaqu ani toon beenteen dhaqin jechuudha nan naqan ture ganama keessattuu sanbata ganama dhaqeen jechuudha xammaqamee deebi'an ture. Maal rakkoo qaba guyyaa torbas nan xammaqama ture jechuudha akkatti inni namatti toluyyuu de biddinno de hogaasine jedhama achi naqu jedhee nagaa maali dharee jennaanii bakka biraan fudhanna yoo ta'e gaariidha ani garuu nagaa qaba isaan immoo mucaa akkasittiin immoo mucaa immoo akkas goones immoo ifaa barbaachadhaan mucaa qabannee mucaa akkas goone Malesai ani nagaa koo fayyaa kootidha chiggiriin na bira hin jiru ani kan hundumayyuu kan hin taasisaa jiruu fi Abrahaamii fi Ruuttaas nan jaaladha akkasumallee Abrahaamis xiqqoosh immoo osoo fayyaa dhabeera ta'eera ta'ee dhaqee isaan ittiin dabalamu tureere dhaqee akka Efreemin ta'u tureeyyuure jennaanii baqqaanattis natti jijjiiramte akkasumas immoo maa fayyaan qabdu ati nama akkanaan turre amma nama biraa taateetta wanta ta'eef jettee jechuudha achumaan deemuudhaaf jennaan qabdee muhammattee tasgabboofneeti waan hundumaa jennaanii bakka akkasumatti geessa yookiin immoo innati ati nagaan qabdu naan jettu maali dhareellee maaliif akkas naan jetta Abrahaamtu fayyaa hin qabne maleessa ani fayyaa hin qaba jechuudha inaare ay yaa carraa keessa ani kan hin jedhu qo'ee kan oduu odeessitanii Abrahaam kan jedhu Ruuttaa bira Ruuttaa bira Sinakka wanta simbira jirutti kan sinaa softan maalidhaan akkana hoo maalidhaan jedhe mani kana dhibeena dhiisuu didi innaasa kanadha eenyu dasita laftina ni jiru baadiyyaa akka ta'e beektu mitiidha ijoolleen akkatti motora taphattiin iyyisiistu bakka sagaleen isitti mun danda'u innaa dasitaanis dhuftee jirti ganniinis dhuftee jirti akkasumallee obboleetti Ruuttaallee jechuudha maal hojii mana shidhatteetti jechuudha ganneeni obboleetti Ruuttaa immoo namoonni baay'een ushummaas hin jechaa jiru innaa dammoo waan baay'ee jechaanii turte ati waan akkasii jetteedhaan baay'ee san dhaggeeffannaan maaliifarraa qaqqabaa taatee jettee ifaan jetti moo hin jette Unjatti warri dhaggeeffatan kootaati natti maasin jechuu jaaladha isa kanaafiyyuu amma Abrahaam egaa gara cabalaa geessina jedhanii oduu odeessu isaan oduudha isaanii odeessu Ruuttaa bira jira Abrahaami namoonni tokko immoo jechuudha osoo inni nagaan hin qaba jedhu nagaan qabdu jedhaniini obboleessii fi obboleettiin nama kana gara maraatummaatti oofaadha kan jiranii
isa kanaafiyyuu ani lakka fayyaan qabu maaliif fayyaa dhabde naan jedhaniiti jedhe namni kun cannaqamee booda maraachuu danda'a. Isa kanaafiyyuu nama nagaa qaba jedhuun ani cannaquu miti. Sijjammar akka akkas jechuun hin barbaachisu. Nama tokko amma fakkeenyaaf maraataa tokko yookiin nama sirriyaa nama dubbii akkan taanitti taasoo tokko hin jajjabeessu sijjammar. Tokko nama gaariidha tokko sammuu bareedaan haasofta mana jedhanii. Isaan garuu fayyaan qabda'een gana namicha taasoo jechuudha. Guyyoota amma kanaa qoy gara chaarchii maangeessiin gara tsabalaa maangeessiin guyyaa lama harka keessan keessa galee guyyaa lachuu jechuudha sina mallaxe. Abiraan beekaa akka isin irratti hojii kana hojjechuu danda'a yookiin immoo isinis walii galtanii jechuudha hermeellumaaf jettanii hojii kana hojjechuu dandeessu murtoo kana fudhattanii bahuu dandeessu tabaabbartanii jechuudha. Kanaafiyyuuti cubbuun waa oolchuu hojii keessa walumaan kan ilaallu ta'a murtoo keessanii har'ammoo maal akkasii fiddanii garuu iddoo sanatti iddoo hermeellaan dhatte sanatti baay'ee tokko nama dabbara dhugaa rabbii nama dabbaraan hin dhatte balbala irratti jechuudha. Na dhaquun qabdu turteeyyuu deefii fi buziyyeen haasofsiisanii erga xumuranii booda maal jedhe akkam jettee isaan irraa dhaggeeffachuu qabdiyyuu malee dhaquun qabdu turte dhatte bakka adda dhatte immoo viidiyoon itti aanumaadhaan waraabamaa garuu jechuudha. Yeroo sana ifaanii jedhee hafee ruutaan fuuldurumatti of ilaaltee haftee jechuudha. Mataa qaxaqachiiftee jechuudha buziyyee jechuudha. Deef gadi gombisiiste deef immoo jechuudha yeroo baay'ee hin qaanaa maaliif garuu innaa hermeellaa arge hin qaanaa akka isheen taatume amma meeyyuu jaalala ibsachuudha malee mee nageenya saasoo ta'eera ta'e namni baay'een ishiidhaaf hubachuu danda'a ishiidhaaf wanni ta'uu danda'a hin gaddineef jechuu miti garuu maalimaafuu qaamee itti fufaa isinis jiraadhaayi bichaa diraamadhaan samoon akkanaa sinin jechuu jaaladha qoftaan koo sina eebbisu sinan jaaladha sinin jedha hordoftoota kiyya gaalii.